Maal? Maati kana jala deddeemaa maal? Mana kiyyaa dhufanii taata. Maal na jala deddeemta kun? Mana kiyyaa dhufanii jettee jettee. Deema iyyee gubbaan si fatteessi. Hoochu kana Mubarak sin dhayini. Mubarak. Fayyaddu. Hoo sin dhayini. Mubarak. Ummaan ta'e hin jirtu. Kun akka isin jedhatu gartee ummaan ta'e jirtu akkanaati. Hoon qabdu haa. Akkanaa jechuudha. Qabdu jaasisa. Naannoo fi Kunoo akkana jirti jechuudha kunoo liinaan. Dhumaan dalagee dara seeriin dagalee jirti. Asii gidaara irra dhaabbattee akkana kofalche kunoo. Jaarsa hundi gumaamaa keessaa guuttee ofirra hiitee wanti jechuu jirti. Akkattiin dhalee. Takkanaa dhalani. Ajaa'iba dhufee kunoo. Isaa gowwaan. Kunoo haala akka godhatu akka godhatu. Ati gowwaadha wallahi. Gowwaadha ati. Akkita akka dhufe kunoo haala seeriin ta'e jedhee jirti. Fedhuuf dallaan dhufaan namni fadhe yoo dhufe hin beektu jechuudha liinaa kana booda. Kunoo miiratti waan isheen itti carqii. Daaboo hunda. Daaboo hunda bitadde Kun kana daaboo la. Kunoo akkana Hin bareedu? jechuudha. Amma Abdallaan isii Aadaa. kana booda ni dhufa. Amartii illee niin bitadha. Reefu suuqa kutee kunoo waan isheen qumaamaa kusii keessaa gootu harka. Fayyadadhe mee keessaluma kanaa bakka jiru eenyu keessaleessi rejee gaafadhaa waan isheen jettu walumaan dhageeffannaa jechuudha. Lina maal nyaatti jirta? Maal nyaatti jirta? Mee keessala waa isii? Maali? Keessala isiidha keessala gartee? Faisal ati shukutii keessa jeesi kanneen hin beeku. Laa isiidha hin garre. Na gabeera. Abdallaa Kan Abdallaan. Mubaarak isiidha. Kami? Eenyu faadha jette Mubaarak Abdallaa. Kun akkuma gartanii Mubaarak. Na gabeera bu'aan amma mee dhaabbadhu. Eessatti? Laa fooxaachii takkaan fidachuu deemu. Wayi numa bareeddi teenyuti dhiira. Kun laal darsee isiin guuruu jirtu kanuma laala waan isin hojii jirtu. Kana booda dhalaatti jedhaa anis asitti hiisee Kanallee biraa bahaa jechuudha. tanuu ilmoo Yaa akhi firraa kaayi tana. Waan niin galle kisaa firraa kaayi. Ayyee naa gallakkisi kalaas. Kun maal guurtee dhukkee laaqqattee akka isiin itti deemtu laala. Akka qumaamaa keessa isiin itti taa'u jirtu. Maa akka diriirfatta? Allah waa ajaa'iba. Daa'imni akkana naa taala. Akkamitti eessa deemta? Maal eessa deemta? Deema amma. Yalla. Kun ijoollee akka gootu laala. Yalla. Numaan dalageef gaa'es. Hattuu cufu. Dalageefiitiin jira. Kottaa wayiin isin hima. Yaamatu jirti jechuudha. Kana booda siddi isheetiin biraa deema. Ayyoo as dhaabbadha. Yoo ijoolleen himte malee Abdallaan Maqaan kee eenyu? Obseedha. Atoo. Atoo. Kun waan isin gootee ijoollee gaggaafattu kokkofattee Obsiteedha. ijoollee. Atoo. Allah maashaallah yalla deema deemaati. Deemaa tokko akkasuma sitti deem. Haattu wal geessi deema. Hayi maal barbaadde? Ijoollee kun akka isin godhatte. Maal asii barbaadde? Kun alaa waan godhu jirtu gartanii. Baaba miyaa doona booda. Mucaa gaddiis irraa gaddiis. Maal asii gooti? Laa haa deemtu kalaas. Kalas asii oofi. Yalla ileena asuma taa'i taa'i. Laa nin deeman. Laa taa'i mee. Deeman na dhiisi. Laa asii ninti deema. Kunoo gosa gosootee jirti. Kunoo gartee miti gosa gosootee jirti. Gaasifirin xiyya daleetee jirti. Kunoo akkanumatti harka hawaasa kan ta'e jechuun meeratu jirti. Tun hundi daleetee jirti. Kanaan isaan idilee takka takka gubuu jira. Akkasitti Abdallaa fi Mubaarak Leenaa. Leenaan biraa qocheessa isaan takka takkatti ashaaraa irra yaa'anii manas jalaa hin qayyiradha. Kana booda beera kiyya jalaa yaa'naa. Kalaas kana booda biraa deemeetti Mubaarak eete ijoollee takka lama tapha jira. Isaan itti erga akka beektuuf kaaniin laalaati. Akkasiin hojii turaa ijoollee takkaan itti erga. Akkanaa gaa ijoollee biraa qochiiseetiin ijoolleen keessi yaama jechuudha. Achi kuttee jirta kan hin taa'u jeeni diddee asiin achi deemtee kuna ulee amaamaa jala taa'u jirti. Mubaarak faanti erga suuta ijoollee akka ijoollee hedduu takka as jira isaanii itti qajeelchamee suuta jira qajeelcheetiin dhaabbadhee akka beektuuf kaaniin laala. Mee akkasuma immoo waliin turaa jira. Mubaarak kota kota nyaatu kota yaa Liinaa yaa maamee Liinaa bira dhaqa. Yaa Liinaa bira dhaqa. Liinaa yaa maamee. Maali boo wuci billa. Maali boo? Kun akkuma gartanii garteen ijoollee hin beektu. Eenyu faadha isaan? Jirti gartee ijoollee. Eenyu? Haboodha. Kamii haboon? Deema achinarraa deema. Yalla taphadhaa deemaadha. Ijoollee hin beektu. Nu kokkoflanii isanuma. Deemaa na boo isin hin ta'u narra. Narraa deemiin deemadhatiis. Eenyuuti? Kalaas deema. Kalaas deeman hin beeku. Fuudhi deemiin isaan kan hundi hin fedhani. Hin fedhu hin jiru. Laam isaan kan hundi. Hin fedhu booyi. Hin fedhu. Abo abo abo. Maali aboo? Oo saayaa nurraa deema achi. Shayxaana cufa maaltu fideessa? Boo deemaan jala. Ish. Maali eessaa dhuftan isin? Eh? Deemaadhaan jeebar kalaas. Deemu boo. Way. Ish maaluma isa bakka hunda ilmaanumaan nama jala yaa. Mucaan kun fa'aa amma akkana godhata isa ifii fuudhu. Maali ati? Deema achi. Deema. Hotu intal. Deema. Dafaa deema. Deema tis. Deem jala. Jala dila kana fidee dhufee kunoo eessaa dhufee kan nu guban baalagee. Ish. Bakka teenyuun kun as kottaa irraa amma booda. Seenaa wayi Maali baatoo? maal asii goota? Ijoollee ari'uu guddaa dhufu. Uff. Maal maal si haadha? Booddee amatis narraa deema. Maal taate? Kalaas narraa deeman dubbiin fadu. Dubbiin fadhu. Hin fadu. Bar dubbii fadhu siin jenne maaltu qumaamaa kana keessaa godhe? Atuu qumaamaadhaa deema. Hoolchi taa'e, hoolchi taa'e. Bakkaan fadheen ta'a deemiin siin jeeboo. Kun akkuma gartanii gartee miti. Maali qumaamummaan inni haasa'u? Allah firraa kaa'i keessaa. Waay. Keessaa lafirraa kaa'i gana. Keessaa kam nyaachuu keessaa lafiidde maal firraa guurta harkaa. Koo kaatee narraa deemta moo siin deema? Maal goota qumaama kana keessaa kaa'i deena. Kalaas waan fadheen godhaa deema. Hoo gaddee bichi gachiisi. Kaayidee baasi. Kuna kun olaa. Akkanatti leetee jettuun Kai. keenya kun mubaara keessaa. Yalla kai mataa kee kana bakka lama yoon si godhe malee si teessee naasee. Ijoollee itti erge ijoollee hundeessee itti nama gurguddaa itti erge sammuu nama gurguddaa dhufee maal sun na jeeqattee nama gurguddaa dura kaatee dhufte. Kalaas mee kota kota fudhu. Wey! Kota Bo! kota dubbisaa mee. Kai deem! Deem intal. Yalla mataa kanaan si facaasa malee yaa. Maal taate waay. Deemaa dafaadha. Yalla Ijoollee dafa. Shayxaana cuf. Kai bootis asii. maal taate? Kai Faisalii geessitee fi ayi. Hilaa mataa Geessaa bishaan askan. geessuu fi Yalla askan dhufu jira isaa dhufu jira. Askanni. Yaa isaa dhufu jira. Yes gubbaa naa teessu askanni. Maal Askanni gubbaa naa teessu. Ee fiti. Allah Mataa kanaan si katteessa malee askan. Naan fotteessiniiti. Yalla fiti. Niin geessaa Fidi. bishaan geessaa. Dhufu jira bar. Niin qabaate. Askan. Hayya yookiin deem fuula Akkuma kiyya. gartanii waan akka dandeettii jechuudha. Inni ijoo waan haasaa jiru beektu jechuudha. Maal na gubbaa deddeemee Akkana gaawwan Nama nama yaamee. nutis kanaan jirra. Akkanuma nu waliin eega. Abdallaan kan dhufu mucaa isiitu wallaaddee jirti jechuudha. Deemaadhaa siin. Aboo deem gaati. Maal taate sanina? Kalaas deem. Gattaa'e. Akkam goota kan? Deem. Akkana kun holaan lukkee kuuftee jirti. Maal taate? Akkam godhuu deemta kan? Diinaa koo kumaa mana keessaa ba'ee gali. Atuu kumaa maalaa deem. Haa ta'u kootu jiru. Deemi na beeyta. Akkana kun holaan wayi. Amma kana akkam godhuu deemta? Kun holaan akkuma gartanii jaarsa hunda guuruu eegalte leenaan dawaan teenya dalagaa jirti jechuudha. Kun horaa dalagee kana kun holaan akka isiin godhattu ilaalame. Kumaamaa hunda guurtee kaa'u jirti jechuudha kun. Hai. Akkana. Hin bareeddi akkam hin bareeddu. Maal? Tuuchuun tun. Eessaa miti ta'ee tuuchuun kumaamaa guurtee maal inni fixee bakka ijoollee? Koo deema Was. sii kumaamaa si haa godhuuti. Maaltu Maali maali kumaamaa? maali kun? Kana ijoollee taatee ofirraa baasi. Kunis akkanatti haa teessu kalas. Akkam? Immoo akkana kaayyatanii Kun akkuma gartanii laala. Basa basa jettee waan isiin garee Aywa jirtu laala. akkana kaayyatan kun Kun waan akka isiin Akkana godhatu laala. jirti. Way maaltu garaa keessa jira ta? Garaa keessa akkasiin jirtu jechuudhaati. Hii Irraa baasnee waan kana. ati maal hin boonne mee mana laalime Aboo maal boonti? laalme gabbadhe. Allah. Jaarsa kiyya kana nan fadhu mee laal. Waan Akka isiin dhufe. qabdu la. Maal? Na Maali kun? takka lama Kun waan basa basa jettee jirti waan isin lakkoofti eegala. Akkanaa kun wanni kan jedhee jirti. Afur, Ganaan Abdallaa fi Leenaa wal harkiisuuf deemu. Ganaa qaalii tiyya qofa akka gootuun godhamma. Boru seenaa Mee ati na laali Faisal faan gisee dhufan. Aruuza kiyyaa bara. Aruuza kee kaakam. Waan kan akkatti zaabanii dhufan laal. Aboo kumaamaa kana keessaa jiru. Dhageeffadhu lakkaa Nama irratti agartee waan biraa qaraatee. Sadii Maali kun? afur shan siin agara waan Aboo. achi keessa keessa. Ani baasa yallaa yanii baasa ta'a inni kannaa feeqalee kan keessa. Hai lubbuun gar asin garraa hin qabala. Allah Abba meeqa meetu? Afaan dhuftee. Abba lama la. Kunoo akkana jirti jechuudha seenaan har'a. Dhumaan dalage gaa'onni keenya dalaydee jirti. Kunoo akkuma gartanii sihiriin keenya dalaydee jirti jechuudha. Yoo eega dhagaa fi keessaa lafaa hunda nyaattee kan amma mata kaa'u kee keessaatiin irraa baase ganaa nama tokko hin beektu guutuu ganaa dhalaa tiyya guutuu manaa yaafadhaa jechuudha. Kun olaal keessaa akka isiin kun. Hodhaa. Niin deemaati. Irraa dhiisi. Laa. Ni gaa. Daabaan hidhachu jira. Gizee ilaal jaarsa kiyya dhufe. Ni hidhatta daabaati. Irraa dhiisi. Anna Yoo naa isa fayyisa. Munaata. Eesira. Cuma jiran gaa isaan dhiisee hin beeku munaata. Kun akkuma gartanii gaafadhatiin takka takkatti jalaas baafadhee. Aboo tana qumaamaa irraa kaa'e dhagaye. Boo laal. Irraa kaa'e laaliin kan dhasee hin deebisa. Fidi Hayyee harka sanii. hayyee hin jira. Mandheeniiti. Kun akkuma gartanii Akkattiin daluu. Laal. Akkattiin dalee kan akkam goota. Akkattiin dhalee. Takka naaf dhalani. Ajaa'ibee dhufee kun akkana galaas. Kun Maal isaa kun gowwaa. kun haala akkas godhate akka godhate. Ati gowwaadha wallahi. Eh. Gowwaadha ati. Akkita akka dhufe kun haala seeriin tajaajilee jirti. Seerii jallaan dhufaa namni fadhee dhufe. Hin beektu jechuudha liinaa kana booda. Kun haala miiratti waan isin keessa carqii. Daaboo hunda. Daaboo hunda bitadde. Kun daaboo La. Kun akkana. Hin bareedu. Jechuudha. Amma Abdallaan ishee kana booda ni dhufa. Amartii illee niin bitadha. Suuqa kutee kun waan isheen qumaamaa kuseesaa isaa goote harka. Kalaas amma Abdallaanis gaara suuqa kutee jira. La la. Kana booda La, inni dhufa anis akka nama quban Siin baanaa dhagaye ka waan biraa naas. Cal jedhee Siin kottaa isa. taa'ee bilaa inni dubbadha maali? Ayyee waan isin jiru qofa dhageeffadhu. Maali? Amartiin tun hin bareeddu. Ni bareeddi. Laa waliin fakkaattu. Wal fakkaatti. Gizee irraa cabxe laasanuu. Eh. Oo tana jaartii teetii geessi. Jaartiin ni qabdaa meeti. Hin qaban. Waan kana asuma taa'u jirtaa ni meeti. Laa keessa inni amma dhufu jira. Ayyee. Niin geessaaf niin geessaaf. Allaa lamartii Kun hunda akkana jirti. bitadhee. Yoo fedhe Abdallaanis amma kana booda dhufaa anis jaakumaama kana keessaa naa hodhatti asumatti dhiisee akka nama quban qabne baay'ee. Asii laal daabuma Isaanis jiru. suutumaan dho'isee suutumaan dho'isee. Maashaallah bakki ni hin bareeda Kalaas kana jettee. booda ganaa isheen Abdallaan waliin beekanii jechuudha. Anis hagaan dhalaa biyya sirraa yaafadhee muunaa fi kan inni hojjette fideefi jira. Yaaseetiin bakka dalagaa sana ni Shukutii keessa ligeessa ulee minni ammaan tanaage. Manas kana booda ni qayyarra bakka isaan beekan irraa bakka yoo qayyarra. Akkana jechuun dalagaa ta'e fide akkasuma gartee kana booda manas qayyaradhe mee Fayyisaluma kanaa bakka jiru eenyu Fayyisaleessi rejee gaafadhaa waan isin jettu walumaan dhageeffannaa jechuudha. Lina maal nyaachuu jirta? Maal nyaachuu jirta? Mee Fayyisaleessi Maali? Fayyisaleessi Fayyisal gartee? Fayyisal ati shukutii keessa geessi kanneen hin beeku. Laa isiidha hin garre. Inni gabeera. Abdallaa Kan Abdallaan. Mubaarak isiidha. Kami? Eenyu faadha jette Mubaarak Abdallaa. Kun akkuma gartanii Mubaarak. Na gabeera bu'aan amma mee dhaabbadhu. Eessatti? Laa fooxaachii takkaan fidachuu deemani. Wayni moo bareeddi ta'e eenyuti dhiira? Kunoo laal darsee isin guuruu jirtu kanuma laalaa waan isin hojii jirtu. Kana booda dhalaa tiyya yaafadheetiin anis asitti dhiisee kanallee biraa bahaa jechuudha. kan ilmoo Yaa fi ofirraa kaa'i kana. Waan niin galleekkisa ofirraa kaa'i. Hayyee naa gallakkisi kalas. Kunoo maal guurtee dhukkee laaqattee akka isheen itti deemtu laala. Akka qumaamaa keessa isheen itti taa'ee jirtu. Maa akka diriirfatta? Allah waa ajaa'iba. Akkana naa taala. Akkamitti? Akkatti gizeen dhale laala. Hayyee? Huccuu kana hunda akkatti hin gaaya. Biteetiin dhufe laa. Kun akkana jirti. Kana booda mee biraan deemaan akka Abdallaanis dhufa ga'ee jira. Keessa. Sama fadhe manarraa gad fagoo jirti. Abdallaa yoo dhufe asitti hin argu kana booda nu gaafachuun isaa hin oolamu jechuudha Abdallaanis. Asi dhiiseetiin biraa deemamu amma akkamiin godha. Manarraa gad baatee amma achi ijoolleen itti ol yaama. Boo, Maqaan kee eenyuti? Akkana ittiin haasa'utti. Maqaan kee eenyuti? Maqaan kee Ammo. Eh. Mubaarak. Mubaarak kam? Mubaarak irraa dhiise. Akkasii jechuudha. Amma Abdallaan isa sitti hun harku isatti si harka. Mataa kana si fakkeessuu beeka? Deebitee booda. Yoo nu dhiise kan nu hundee wanni. Mataa Fiti fiti siif hin qaba. Maallaqa ammas jabeessi. Kun amma Abdallaan kana asitti hin arku uumamaa keessa fakkaatee jirti. Eessa deemta? Maal eessa deemta? Jala amma jala Kun ijoollee akka gootu laalaa. jala Numaan dalageef gaanis hattuu cufu. dalagee fiitiin jira. Kottaa wayiin isinii hima. Yaamatu jirti jechuudha. Kana booda si dhiiseetiin biraa deema. Hayyee as dhaabbadha. Yoo ijoolleen himte malee Abdallaan asitti Maqaan dhufee waan keenya? arkuuf Obsee. Obseedha. Haa ta'u. Haa ta'u. Kun waan isin gootee Haa ta'u, maqaan ijoollee keenya? ijoollee gaggaafatu kokkololtee Obsiteedha. ijoollee. Haa ta'u. Allah maashaallah yalla dafa deemaati. Deemaa tokko akka kana sitti deem. Haattu wal geessi dafa. Hayi maal barbaadde? Ijoollee. Kunoo akka isiin godhattee. Maal asii barbaadde ree? Kunoo laa waan godhu jirti gartanii. Baaba miyaa doona booda. Mucaa gaddiisi firraa. Gaddiisi. Maal asii gooti? Laa haa deemtu kalaas. Kalas asii oofi. Yallaa idiin oofa. Mana hiyyamee yaadu. Maati kaana jala deddeemaa maa oolta? Mana kiyyaa dhufanii attaasa. Maal na jala deddeemta Kunoo mana kuufaan? kiyyaa dhufanii attee jettee. Deema iyyaa mukaan si fatteessi. Hoochu kana Mubaarak fayyadu. sin dhayini. Mubaarak. Fayyadu. Koo sin dhayini. Mubaarak. Ummaan ta'e hin jirtu. Kunoo akka isin godhattu gartee ummaan ta'e jirtu takkanaati. Hoon qabdu haa. Akkanaa jechuudha. Qabdu jaasa sana. Waan hundi Kunoo akkana jirti jechuudha kunoo liinaan. Ummaan dalagee gara seeriin dalagee jirti. Asii gidaara irra dhaabbattee akkana kofalte kunoo. Jaarsa hundi gumaamaa keessaa guurtee ofirra hiitee wanti jechuu jirti. Anjees ijoollee gartee miti. Obbo Abdallaan dhufe Liinaan agarree jaantama. Shaaxira isin idileen. Liinaan agarree Fayisalis nam tokkoon agarree ibisa isin namni isin gaafatan agarre jaan isin. Fayisalii har'aas dhufee akkana Liinaa si bira dhufee hin jeenaani hin agarre jaan tamaam. Akkasii isin maallaqaan isin kana tamaam. Maal jetteen? Waan Ati isa ilmaan dila kana siin dhale. Ayees biraan adda. Hoo tana naa guddise iyyuu ammas. Ayees isin guddisa. Hoo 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 qabi. Kunoo waan isin dalagu Yaa jirtu akkana harka akkana qabi. akka isin itti taphattu fidiniin qaba. Achirra qabi harka Kana yoo tokkoon hin qabin akkana qabi. Tole iyyee. Iyyee jabeessi. Kana yoo agarte Faisal hin geessine jettee kunoo akkana godhachuuf. Jabeessi boodaan sirraa fuudha. Fayyisanitti hin geessin mucaati hin dhiisu. Tole iyyee hin geessu Faisalitti. Ta'a kanaati kunoo kana waliin jirra.